ቅድስት አንቺ መቼ ነው ኢሻዳ የምትይዥው? ኢንሻአላህ بعد بكره بعد نو اليوم امسك اليوم حبيبتي مو بعد البكره እኔ ምን ላርጋት ታዲያ አልገባለች እኮ መስዬ ታዩ እንደውም ትንሽ ፈታ ፈታ ብለን እንወጣለን السلام عليكم ورحمة الله وبركاته አይ ጥሪያ ትምጣ የመሲ አሻ ነው ሳ የኔ ደግሞ ከዲጃ ነው የሚሆነው ቅድስት ወገናችን ለነሽ ሰላም ይብዛልሽ የጌታ አለኝ እግዚአብሔር ይመስገን እንዴት ነህ ደህና ነኝ አልሐምዱሊላህ እስኪ መቃና ባሳ አለኝ እግዚአብሔር ይመስገን እንዴት ነህ እኔ ደህና ነኝ ወላሂ አልሐምዱሊላህ መጀመሪያ ቅድስት እንኳን በደህና መጣሽ የመዳን ቤት ነው የመዳን ቀንም ዛሬ ነው ለማንኛውም እንኳን በደህና መጣሽ ጥሩ ጓደኛ ነው ያለሽ አማርኛዬ የትኛው ነው የሚያድነው የመዳን ማዳን የምችል ቅድስት ፈከሲቱዳ ዱጋ ኦፍ ኮርስ ኤየን ፈከሲቱዳ ዲባን በት ፈከሲቱዳ አቲሞቱ ኮሜንት አትይ አንቺ ታያቸው እነሱ ይው ማዳን ያአላህ ነው አረ ቅድስት ተያ ነው እኔ ለቀልድ እኮ አልመጣሁም እዚህ ጋር ቁም ነገር እናውራ ማለት ነው አይሻል አፋን ኦሮሞን ዱበቶ ቦሌሰግያ ቶሊ አፋን ኦሮሞን ይቤክታቲ አከስት ያሳ ጅርቱ ፊ ማልቱ ነረክሴ ከነፋን አንም ቤኩበ ኢኑ ማዩም ቤኮኒ ያ ሀቢቢ ማን ነሰተ እንታ ወራሲ ኮሞዶቲ በር አይ ምን ሆነሽ ነው አንቺ አዲስ አበባ ውስጥ እኮ 10 ምናምን አመት ነው የቆየው ነው አሁን ቅኔ ዘርፋለሁ አይደለም ማውራት አማሪ ባይዘወለት መኪንካ ኦሮሞ ቁልቁሉ ሀስ እሺ አማርኛ አይገባሽ አማርኛ ይገባል ግን አንተ አልገባህም እንጂ ወይኔ አንቺ ራስሽ አትችይም ማለት ነው ሰውን እንደዚህ ዲሞራላይዝ ማድረግ ጥሩ አይደለም ኤኒዌይስ እሺ ለማንኛውም አሁን ከእስልምና የሆነ ጥያቄ የሚሆንብሽ ነገር አለ ያልገባሽ ከእስልምና አዎ ለምን ጠየቀኝ ግን ጥያቄው ለምን አስፈለገ አንቺ ከገሃነም እሳት ነፃ እንድትወጪ ስለምፈልግ ነው ወገኔ ነሽ ወደፊት አለ ላይ የለም ወደፊት እዚች ምድር ላይ ጥሩ ነገር አስብ ለሰው ልጅ ጥሩ ነገር አስብ ለተቸገረ በእምነትህ ጽኑ ሁን ምንም የትኛውንም እምነት እመን ግን በእምነትህ ደና ነገር ስራ ለሰው ልጅ ደና ነገር አስብ ከዛ በኋላ ምን ስለሆነ ነው ገነት ምጋ በጣም ጥሩ በማን እንመን እኔ በጌታዬ በኢየሱስ ክርስቶስ ነው ማምነው ኦኬ በጣም ጥሩ you come to the point አሁን ወደ ጥሩ ፖይንት መጥተሻል ኦኬ ኢየሱስን ነው የምታመልኪው ኦኬ ኢየሱስ ሲያመልክ የነበረውን አምላክስ ምንድነው የምታደርጊው ኢየሱስ ያመለከው የትኛውን ነው ከትእዛዛት ሁሉ በላጯ የትኛው ናት ብሎ ጠየቁት ፋሪሳውያን የማርቆስ ወንጌል ምዕራፍ 12 ቁጥር 29 ላይ ማለት ነው እስራኤል ሆይ ስማ ጌታ አምላካችን እሱ አንድ ነው አለ ወደ ጥቅሱ ሳትሄድ እኔም ወደ ጥቅስ ሳትሄድልኝ በፊት ከነብይ መሐመድ በፊት እስልምና አለ የለም ይሄን እንድትመልስልኝ ፈልጋለሁ ከእስልምና ነበር የጠየቀኝ መጀመሪያ ከእስልምና ጥያቄ የሚሆንብሽ አለው ብለን የጠየቀኝ ቴንክ ዩ እሺ አንዴ ስሚኝ እሺ ልመልስልሽ እኔ ከነ ማስረጃ ነው የምነግርሽ እስልምና ከነብዩ መሐመድ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም በፊት መኖሩን እኔ ልስጥሽ
ቁርአን ምዕራፍ 30 ቁጥር 30 ላይ እንደዚህ ይላል። ቆይ የአማርኛ ላምጣልሽ ተፍሲር አንዴ። እሺ አሁንም እተዋለሁ ቅድስት፣ እኔ ላጨናንቅሽ ወይም ደግሞ እዚህ ጋር አንቺን ስትሬስ ውስጥ ላስገባሽ አይደለም። እተዋለሁ ካልሆነ ተው አታውራኝ ካልሽ እተዋለሁ። ቆይ በመጀመሪያ ግራንድ ጀልቀባቲ ኡስታዘሞ ኢምበርሲስታ በርሲሳ ቁርአናቲሞ ለክ يعني በረታዳ እርጋ በረታታቲ ያኖ ከከቲ በረዱዳ ታይነራ ኖ ኢናሪፈቲኒካ ቅድስት ረኮን ቀቡ ማሪም ዋንሞ በረታታቲ ወልፈካና ሀቢቢ ያው እኔም ከተማርኩት ነው የምነግርሽ፣ አንቺ ከተማርሽው ትነግሪኛለሽ። እሺ ምልቅስ እንጀራን ወይኔ በላ ምልቅስ እንጀራን ቅደው አላመልጥም። ተሳሙላ ሌሽ ነው የምታመልጡት። እና ይሄንን ላውጣልሽ ኢንሻአላህ። ውጣ ቪዲዮ ልውጣ አትልቂው ያሳየኝ እኔ ጉዲስ ረጋ ወሊድ ማለት ይገሰደ ከተነተ ገርቲሳ ችግር የለውም። አንቺ ጸጉርሽን ተሸፈኝና ከዛ ወጣለሁ። እኔ ሴት ልጅ እንደዚህ እንትን ባለችበት እኔ ወጥቼ የኔ ጸጉር ምን አገባ? ከኔ ጸጉር ምን አገባ እንዴ? ጸጉሬ ላይ ነው ያለው ርዕሱ። ኧረ ቅድስት እንዴ ወጉማ ካማሲ ደበሳ ደበደ እንዴ ደበሳ ከየራዱ ቢሰማ ቁርአን ራዱ ቢሰ እሺ ላነብ ቪዲዮ ላውጣልሽ። እሺ ኖርማሊ አይ ቪዲዮ አውጣ አይደለም እኮ ያልሽኝ፣ ቪዲዮ ውጣ ነው ያልሽኝ። እና ቪዲዮ አውጣና የቱ ጋር እንደምታነብ አሳየኝ። ይኸው ይታያል። አተልቂው መሲ ቆይ ትልቅ ላርገ። እሺ ይኸው አየሻ ቁርአን ነው። እሺ ይታያል አይደል? ቀጥል። እሺ ነው ያው ቁርአን ምዕራፍ 30 አንቀጽ 30 ላይ እንደዚህ ይላል። መልእክተኛችን ሙሐመድ ሆይ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ወደ እውነት ተዘንባይ ሆነህም ፍትህን ለሃይማኖት ቀጥ አድርግ። የአላህን ፍጥረት ያቺን አላህ ሰዎችን በራሷ ላይ የፈጠረባትን ሃይማኖት ያዟት። የትኛውን ሃይማኖት? ሰዎች የተፈጠሩባት እሷ ምንድነች? ያዟት። የአላህን ፍጥረት መለወጥ የለም። ይሄ ቀጥተኛ ሃይማኖት ነው፣ ግን አብዛኞቹ ሰዎች አያውቁም ይላል። ስለዚህ የሰው ልጅ የተፈጠረበት ሃይማኖት ነው እስልምና። ነብዩ መሐመድ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም የጀመሩት ሳይሆን ሁሉም የሰው ልጅ የተፈጠረበት ነው። ይህንን አትቀይሩ፣ ይሄ ቀጥተኛ መንገድ ነው፣ እቺን ያዙ ነው ያለን አላህ። ስለዚህ እስልምና ከነብዩ መሐመድ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም በፊት ሁሉም የሰው ልጆች የተፈጠሩበት ሃይማኖት ነው። ቆይ አሁንም አትዝጋ። እሺ ቆይ እኔ ደግሞ ነገር አሳይሃለሁ። አረጋጋ። እሺ እኔ ጠየቅኩ ከነብዩ በፊት እስልምና ነበር ወይ? አንተ ግን የመለስከው የሰው ልጅ የተፈጠረበት ሃይማኖት ነው። ሃይማኖት ቪዲዮ ላሳይህ። እሺ አሁን አዳምጠኝ። ይታይሃል? ይታያል። እሺ የዛ ጊዜ እስልምና የለም፣ አልመጣም። እስልምና የለም፣ ነብዩ ማልተው ቆዩ። እኔ ለብዙ ጊዜ ጠይቄ መልስ ያላገኘሁት ነገር ነው። ኦኬ። ስለዚህ እነዚህ ሁለቱም ሰዎች የሚናገሩትን ንግግር በደንብ አስተውሉ።
ከነቢዩ ሙሐመድ በፊት እስልምና ነበረ ለሚለው ጓደኛችሁ ሼር አለ። የዛ ጊዜ እስልምና የለም፣ አልመጣም። እስልምና የለም፣ ነቢዩ አልተወለዱም ሲል ነቢዩ መጡ። ነቢዩ የመጡ ግማሹ እስልምናን ተቀበለ። ይሁድ የነበረው ሙስሊም ተባሉ። ደግሞ ሳይቀበሉ በእርግጥም የወገኖቻችን እስልምና ከአደም ጀምሮ ነበረ ይላሉ። ኦኬ፣ በጣም ጥሩ። ቅድስ ኢስላም የሚባል ከነቢዩ ሙሐመድ በፊት አልነበረም። ኦኬ፣ በጣም ጥሩ። አንዴ አንቺ በጣም ጥሩ ቅድስ፣ በጣም አሪፍ ነገር ነው ያመጣችው። እዚህ ጋር ኡስታዙ የለም ይላል፣ አንተ ደግሞ አለ ትላለህ። ከየት ነው የመጣው ይሄ? ይኸው አንዴ ልንገርሽ። በጣም ጥሩ። እኔ ያሳየሁሽ እኔ ያመጣሁልሽ ማስረጃ ከቁርአን ነው። ከሰው ልጅ ቪዲዮ የሰው ልጅ በራሱ ፈጥሮ ሪከርድ አድርጎ ሚዲያ ላይ ፖስት ያደረገ ነገር ሳይሆን እኔ ኡስታዝ ነው ከአላህ ቃል ኡስታዝ ነው። እዚህ ጋር እያየ ነው። ኡስታዝ ናቸው። ኖ ኡስታዞች ናቸው። እዚህ ጋር እንተማመና። ኡስታዞች ናቸው ከተናገሩ ኡላማዬ ከሰንቱ ዱበቻ ጅራ በቃ ከነቲ አንዴ ስሚኝ። እሺ ቅድስ እንደማመጥ። እሺ ጥሩ፣ ችግር የለውም እንስማማ። አሁን ያመጣሽው እሱ ጴንጤ ነው፣ ካፍር ነው። እሺ አብዶ ይባላል፣ የከፈረ ሰው ነው። ከእስልምና ቢያውቅ ኖሮ ኖ አዳምጠኝ። እኔ የልጁ ሳይሆን የኡስታዞቹን እየሰማሁት፣ የልጁን አልሰማሁም። ዘንቃውት እኮ የልጁን አንዴ ብቻ ስሚኝ። እሺ የልጁ ላይ አሁን አንዴ ብቻ እሺ፣ አንዴ ስሚኝ። እስልምና ከበፊቱ ከመጀመሪያው መኖሩን የእነ አብርሃም ሃይማኖት መሆኑን ላውጣልሽ ማስረጃ። እኔ የሰው ቪዲዮ አይደለም ማመጣልሽ፣ ከቁርአን ነው ማለት ነው። እኔ ማስረጃ ማመጣልሽ። ሰማሽ? ኢቭን አብርሃም አባታችን ነው ይላል ክርስቲያኖች። ማመጣ ነው ኦሮሞ ፈትበዳ ሃዬ ቅድስት አፋን ኦሮሞ ስሪት ቤክተምት ሚዩት ላይ ነሽ አንሺ። ሚዩት አድርጊ ራስሽን። ሚዩት ይራፍካስ። እኔ ኦሮምኛ በደንብ ነው የምችለው ወንድሜ። አፋን ኦሮሞ ስሪደንዳ እንተለ ኦሮሞቲ። ኦኬ ባይ ጋሪ ዳዬ አከሳናን አመንቲን ኢስላማ አመንቲ አብርሃም ተውሳቲ ፈላ ከነቢ ሙሐመድ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ሚን ኤገለሜ ሶንታኔ አመንቲ ራጆታ ፊ ኤርገሞተ ዱራኒ ሁንዱማ ተውሳ ረጋን ሲፍ ከናኒ። ኦኬ ረቢ ሱብሃነሁ ወተዓላ ቁርአን በቆና ሰዲ አያት ጃተሚ ቶር በፈረድ ማካነ ኢብራሂሙ የሁዲየ ወላ ነስራንየን ወላኪን ካነ ሐኒፈን ሙስሊማ ወማ ካነ ሚነል ሙሽሪኪን ጀዴን አብርሃም የሁዳስ ክርስቲያና ሲንቱሬ እኒ ነማ ረቢ ቶኪቸ ገበሩ ነማ ፉለሳ ገረርቢ ናንደሴ ነማ ረቢ ቶኪቸ ቆፈ ዋቄሱ ቱሬ ጀደ ረቢ ሱብሃነሁ ወተዓላ እኒ ሙስሊማ ቀጄላ ቱሬ ወሬ ረቢት ዋቅንዴ ሰንራን ቱሬ ጀደ ቁርአን ሱራ አሊ ኢምራን አያት ጃተሚ ቶር በፈራ ደቀ ዱብሱ ደንደሰ። ኦኬ ከናፉ እስላሙማን አመንቲ ነቢ ሙሐመድ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ኤገለኒ ሚቲ። ኦኬ ከናፉ ነሞተ ጅቢንስ አመንቲ እስላማ ቀበን ነሞተ ያደመታ ሳኒ ፋብሪኬት ጎደኒ ኦዴሰኒቱ እስላሙማ ነቢ ሙሐመዲቱ ጃራ ቶር በፋ ኬሰ ኤገሌ ጀደኒ ሃሳኒ። ኦኬ ወሬን ጅቢንስ አመንቲ እስላማ ቀበን ዲኖተ እስላማቱ እቹ ከናፉ ilmi namaa amantii ilmi namaa hundinuu irratti uumamudha islaamummaan. Dura kan siif dubbise fa'aqim wajhaka liddiini haniifa jedheetiin rabbiin subhaanahu wa ta'ala nabi muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni ajaja. Fuula kee haala itti daboo taateen gara amantii dhugaatiif sirreessi fitratallahi allatii fatara annaasa alayhaa laa tabdiila li khalqillaa. Uumaa ishee rabbiin irratti ilmaan namaa uume ishee san qabadhaa sanjijjiiruun sirrii mitiidha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala nuume. Kanaafu addaam islaamummaa irratti uumame. Islaamummaan addaam booda eegalame osoo hin taane addaam ራሱ የመጀመሪያው ሰው እስልምና ላይ ነው የተፈጠረው። የመጀመሪያው ሰው ራሱ እስልምና ላይ ነው የተፈጠረው። ስለዚህ አይ ለሌሎቹ ወሬን ካኒፍ ኢፋጎዱን ድርቀማ ነው። ኦኬ ከናፉ islaamummaan amantii irratti ilmi namaa hundinuu uumamuudha malee erga namni uumame amantii namaaf kennamu miti. Baaptaayiz godhuudhaan yookiin immoo
miinsii garaagaraatiin amantii namaaf kennamu miti. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa quraana keessatti akka jedhe ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiisa isaanii keessatti akka jedhan ilmi namaa hundinuu islaamummaa irratti uumama. Sun booda faamilii isaa yookiin immoo haadha abbaatiitu Izir Yahuda yookiin Kiristaana yookiin Maajuusa warra ibidda gabbaran waan ofii isaanii hordofan gara saniitti geessuunidha. Kanaafuu islaamummaan amantii ilmi namaa hundinuu irratti uumamuudha. Ergamtoonni ergaman hundi isaaniillee islaamummaa barsiisuudhaaf dhufani. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akka quraana keessatti jedhe walaqad ba'athnaa fi kulli ummatin rasuulan an i'budullaha wajtanibut xaaguut. Dhugumaan saba hundumaa gosa hundumaa qomo hundumaatti ergamoota erginee jirra. Maaliif an i'budullah rabbiin akka waaqessaniif to worship Allah. Sun booda waaqolii sobaa akka didaniif. Kanaafuu parpaziin ergamtoonni hundinuu ergamaniifu islaamummaa kana barsiisuudha jechuudha. Kanaafuu islaamummaan Nabi Muhammad irratti hin eegalamne viidiyoon obboleettiin keenya fiddesan waan jibbitoonni amantii islaamaa yookiin immoo ofirraa kaasanii waan ofii isaanii waan ragaa ittiin qabne waan haasaaniidha malee waan islaamummaa ibsuu miti. Okay? Kanaafuu namni jibbitoonni yookiin immoo islaamik foobiyaa warreen qaban antee islaam warreen jedhaman waan faabrikeet godhanii miidiyaadhaan haasaan akka ragaatti fiduun ragaa ta'uu hin danda'u jechuu barbaadeni gaaffii biraa qabaatte gaafachuu dandeessa. Okay? Nashi muraasa isaa dhaggeeffadheen jira garuu muraasa isaa neetworkiin kee ganna darbee jira dhageenye galatoomii addaamiyyuu jalqaba musliima ture jettee eshi gaaffii ammas gaafachuu hin danda'a? Yaa gaafadhu. Isuma kana irratti caqasanaa kenni dabalata. Ustaaz Faraan Galchaanii Ansi gaafate situ na gaafate ani ustaazu tan barbaadu sena gaafate sumarraa hin barbaada. Tole Quraana boqonnaa 30 ayat 30 qabattee kan jalqaba si dubbise san. Qoynan qabadha hinji skriptoon tadarrakut. Masi yani gaafii gaafachuuf seenne sagantaa seenne fi beektaa garuu gaafii na gaafate ustaaz islaamummaa irraa gaafii qabdaan jennaan gaafadhe hunda gongore dhiifama caqasa qabadha gaafii warri qaban seenaan inni simbiraa hin deema. Sentene alkeen garee shaada galchi ustaaz Faraan. Seegaa jira barobboleessa koo. Quraana boqonnaa 30 ayat 30 qabattee. 30 meeqa? Boqonnaa 30 ayat 30 amantii irratti ilmi namaa uumame hundi amantii ilmi namaa hundi irratti uumame ta'uu isaa qabadhu. Ashi islaamummaan bara kam hundeeffamte? Islaamummaa rabbiitu hundeessee ilmi namaa hundinuu irratti uumame. Yani bara kam akka hundeeffame bara kam akka dhufe hin qabu? No, jalqaban qabu rabbiitu eegalee rabbumaa beeka guyyaa eegalame. Rabbiitu eegalee jette addaam eessaa dhufeere islaama ta'eere? Erga rabbiin eegale addaam akkamitti islaama ta'e? Islaamummaa dhumarratti isa uume rabbiin. Addaam immoo nabiyyuutu dursa ishee islaamummaadhaan. Addaam nama jalqabaati. Nabiyyiin dura amantiin hin jiru jennaan soba jettee jirta. Nabiyyiin dura islaamummaan hin jiru jennaan sobaa hin jira jetteerta. Akkamitti addaami durseere nabiyyi? Ayyee tole addaamiinuu ilmi namaa hundinuu islaamummaa irratti uumame siin jedhe. Okay? Islaamummaa irratti uumame malee addaan booda hin eegalamne islaamummaan siin jedhe yoo na dhageessette ta'e. Eshi qoy barsiisonni keenya barsiisonni ortodoksii as jiraatanii kottaan seenaa namni tokko barsiisaan tokko barsiisaan hongeena yoo jiraatan lakkoofsa tokko na barreessaa kottaa.
اوكي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. همبرا سيفن دبل. وري جلتن دانيال ناقلجي. بريفدو سيفن دبل. دبر قدي مونيتر كان ننقبو كان كويكا كان نسينا كن. سيكن بريس لاكوسا كبريس سيكن كانانو. ماشي. يا قافة دللي أكما شان قافة دللي نتلين قافة نقرب ودا. قبضو كان بريفدو يروح لابس. كدس بريفدو سيفني ما. إفريم قالجي إفريم ساري لاكوس تكون إيش يكون ننقبض قبضين جرا كان جال قبا إسال بودا كان براونا كنيتة أمالي كان أما سيفن دبل. قرآن بقول الناس دي آية جاتمي توربة بريفد دبل. قرآن بقول الناس دي آية جاتمي توربة. بس قباي كوي. سادي. أفوي سارينا فيديكا أفوي ورجتني أفوي نافدا. سوست سنتني الكين. سوست سلسة سبات. ميراف سوست كتر أنكاس سلسة سبات. سلسة سبات. السون نفلقوا لنا إنه ممتع كله. أشوف منك. إيش يتعال أفوي كله عنده كتر صافلي. أوني مياجي ليش أمرلش. ቁርአን ምዕራፍ 2 ቁጥር አንቀጽ 132 ምዕራፍ 2 አንቀጽ 132 32 ቁርአን ምዕራፍ 3 ቁጥር 52 ቆይካ ታስገባይ አለማት ናከኒቱ ሆነ ላልቹን አላላ ታስገባይ ወሪ ኬኛ ወሪ ጅርታኒ ናበሬሳ ወሪ ጅርታን ናምኒ ቶኮ ናበሬሳ በርሲሶቶ ወንጌላ ኬሳ ዮካኒሞ ወሮ ወንጌላ ለብደን እስኪ ያላችሁ አንድ ቁጥር ጻፉልኝ ሼር አድርጉልኝ ለመምህራን እዚህ ጋር የተቀመጣችሁ ለወሬ ነው አሳ ሼር አድርጉ አሊ ኡስታዝ አሊ በገነ ጋር ንፍተኒ አገም ጅርቱ ነጋ ኪሰኒ ጅራ ዘከመት ፈየራ ሰረገለ ተረቢ ሼር ናንጎተኒ እትግራት እይታ ሲጎዳ ሲጎዳ ኢፎይ ሞኝ ላኒ ራሲ ሼር አድርጋለሁ ኢሳ ጆሌን ኬኛ ዩንጅራኒ ረኮን ቀቡ ሼር ተላው ጅራያ እኔ ከአምሳ በላይ ማስረጃ ሰጥሻለሁ ነኝ ችግር የለውም እኔም እሰጥሃለሁ ስለጠየቅ ጠይቂ ስላልከኝ ነው የጠየቅኩት ግን ደግሞ በቃ እኔም አንድ ጥያቄ ልጠይቅሽ ጠይቂ ያውንም ችግር የለውም ሌላ ጥያቄ ካለሽ ቆይ ተረጋጋ እሺ ተረጋግቻለሁ እፎይ መጣ የት አለ እፎይ አንድ ቁጥር ጻፍልኝ እፎይ ካለክ እፎይ ካለክ አለው በለኝ ቅድስት እፎይ ላንቺ ብሎ ነው ወይ አንድ ቁጥር የምጽፍልሽ እያሉሽ እኮ ነው አልሰማሽም እንዴ ችግር የለውም ባይጽፉም ችግር የለውም ከመጣ ይጻፍ ካልመጣም ደግሞ ችግር የለውም አታሽቃብጡና አንተ አይ ኢንሻአላህ ኡስታዝ እርግጠኛ ነኝ እኔ አነፋና ናሰው እንዴ ዱፌ ሚቲ በርሲሶታ ና በርሲሰ ወሊኒ ሚቲ አነ ወሊኒ ናሰው ኡጉማ ዮኒ አማንቲ ከሰን በርሲሰ ተኤ ሼር ጎዳፊ አዱፉኒ አከም እስላም ዲኒያ ሰከስ ጎና ቅድስ ጋፊ በረባደ አጋፈት እስላም ማራይ አጋፈቱ አከሱ መንጀል ያኒ ጋፊ ጋፈቱፍ ሚዲያ አጋፈቱ ኦይ ላ ጋፊ ሲፍ ጨራ ከኒኔ ጀረ ጋፊ በረባደ አጋፈቱ እዳን ሱዳን በርሰት ሳኒን ትለን በርሰት ሳኒን ረጋፊ ቀብነዋን ተብጀቻ ቦደረ በርሰት ሳኒ ጋፊ ጋፈነ ትለን ጨራ ጋፊ አኑ ከነሙ ይጆር ባለ እሺ ደግሞ ጨራ ከኒ አጋፈቱ ኤርገሲፉ በርሰት ሳኒ አገልጨኒ ሰሞ ደጋፊ ከመት ነው ትለን ደግሞ እስላም ረጋፈት ኦኬ
Barsiisota Ortodoksii Qiddis Siyyaa Magala. Isin galchina lakkoofsa takka barreessaa. Ayyee. Qiddis gaaffii kee fixattee ati? Gaaffii Islaamummaa qabdu fixattee yoo ta'e gara gaaffii keenyaatti fufna. Kamma obboleessi koo ifana godhe sanitti sirriitti fanaan taane qoy. Ishi fixadhu gaaffii kee gaafadhu fixadhu samboo dootilleen gaafuma takka wayii gaafanna. Ati gaaffii kee qaba yoo gaaffii Ani gaayyuu tashkarakkara koo no niitworku. Gaaffii barbaadde gaafadhu ati Islaamummaa irraa okay? Yooni. Waltee haa gaafattee dhuftu gaaffii gaafattu. Nagaa keedha. Iddoo viidiyoo cufadhu haasa'uu barbaadde. Viidiyoo cufadhu sitti toluu baate. Bismillah. Pausa agalgaይ ነው ማን ነው? ማን ነው እሱ? አይ እግዚኦ ነው ምን የሚለው? ተናገር እስኪ። አይ ጊዜ እኮ ነው። አይ ጊዜ አይ ዝጎ አይደለም። የኛ ሰው ፊልም እያየ ፊልም ስም ነው የሚጽፈው። ምን እናርግ ታዲያ? ሴት ነሽ ወንድ ነሽ ተናገሪ እስኪ። አለዛ ውረጂ። ምን ልትሰሪ ነው የገባሽው? አኒ ዮኒፍ ጋፊን ቀባን ያኔ ጋፊ ተካጋፈዱ ዮ ጋፊ ፍጠት ግድ እኙ ጋፈታ ያዩናን ዴቢኔ እኙ ጋፈታ እንዴ አላፉን አንገሌ እስላሙ ማራ ጋፈዱ እቴ ጋፊ ና ጋፈቹ አኒ ጋፊ ኦፊክ ያፉን በራኔ ጋሩ ጋፊ ወንታ እስላሙ ማራ ስትታይ ጋፈዱ ና ጀተር ታምቲ ጋፈዱ ጋፈዴራ ኢፈናንታኒ barsiisota kiyooliin ta'e immoo sinidaakka hubadhuu barbaada. Tole Qiddis taa'ee dhaggeeffadhu. Islaamummaa amantii ilmi namaa hundinuu irratti uumame ta'uu isaatiif ragaasiif kenneen jira. Amantii ergamoota kanaan duraa ta'uu isaa, amantii Abrahaam ta'uu isaa, amantii Yaaqoob warreen kanaan duraa ta'uu isaa. Naanni kennamne kaa obboleessa koo bar'aati naaf kennitee jirta. Anaaf garuu innaan fudhatamne. Indee? Addaan muslima ture nabiyyiin duraan islaamummaan hin jiru jettani. akkamitti addaan muslima ta'e erga sanii muslima ta'e moo? Okay. Baay'ee gaariidha. Na dhaggeeffadhu al tokko. Addaan jalqaba maalirraa uumame? Al tokko tole na dhaggeeffadhu siifin deebisa. Waaniin ani siin jedhee gaaffiin ati jalqabarraa gaafatte islaamummaan nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duranii jiraayee jettee gaafatte akkasuma jettee miti? Yoon dogoggoruu baadhe. Kanaafuu amantiin islaamaa gaaffiin kiyyanni jalqabaa laali gaaffiin koo inni jalqabaa nabiyyiin dura islaamummaan jiraayi ከነብይ በፊት እስልምና ነበር ወይ? እሱስ በስንት ዓመተ ምህረት ነው የተመሰረተው? እስልምናስ መቼ ነው የመጣው? አየ በጣም ጥሩ። ወአለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። ወአለይኩም ሰላም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። ካሊድ ሲፋ ዴቢሰኒ ጅርተኒ አከም ቶሌ ጎበዚ jira habibi Khalid maashaallah yaa duniyaa waan deebisaa ture laakiin irruma deebi'uu yoo ta'e malee bismillahir rahmanir rahim tokkoffaa irratti islaamummaan Muhammadiin dura jira kan jettee fi islaamummaan amantaa guyyaa keessa namni namatti dhufe osoo hin taane amantaa nuti irratti uumamneedha amantaa ilmi namaa guutuun irratti uumamneedha. Amantaa guyyaa keessa nuti osoo hin taane amantaa nuti guyyaa keessatti dhufneedha. Sagaleen inni biraayyoo. Kanaaf immoo boqonnaa 30ffaa lakkoofsa 30 duniyaas dubbisee ture. Islaamummaan akka namni hundi irratti uumame jechuudha.
kanuma wal qabatee nabiyyoonni guutuun isaanii illee musliimoota turan. Nabiyyoonni guutuun isaanii fakkeenyaaf rasuulli jalqabaadhaa nabiyyallaa Nuuh alayhi salaam. Nabiyyallaa Nuuh amantaan isaa maal ture? Islaama ture. Suuraa Yunus boqonnaa 10 lakkoofsa 72 irratti wa umirtu an akuna minal muslimiin jedhe. Barreeffadhu Qiddist. Suuraa Yunus suuraa 10 keessatti nabiyyallaa Nuuh yookaan immoo Nuuh kan seenyatan sun inni maal ture? Amantaan isaadhaa Islaama ture. Rabbiin Quraana keessatti wa umirtu an akuna minal muslimiin jedhee dubbatee ture jechuudha. Ani muslima irraa ta'utti Rabbiin na ajaje jedhe. Eenyu? Nuuh jechuudha. Dabalataan Abrahaam kan seenyatan yookaan immoo Nabi Ibraahim kan nuti jennu amantaan isaa Islaama ture. Rabbiin Quraana keessatti suuraa 3 yookaan immoo suuraa Al Imraan lakkoofsa 67 irratti ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما جدا. Caqasa qofa osoo hin ta'in naa dubbisi. Arabiffaanis Amaariffaanis naa dubbisi. Si'ii kaan jira sardabin si'ii kaan jira. Qabadhu suuraa 3 lakkoofsa 67 irratti maal jedha? Abrahaam yookaan Ibrahim Yihudii miti kiristaana illee miti inni muslima qajeelaa ture jedha. Muslima qajeelaa ture jedha. Eenyu? Abrahaam. Abrahaam immoo Nabi Muhammadiin dura waggaa 1000 dursa jechuudha. Sigala inni nabiyyiidha. Nabi Muhammadiin dura waggaa 1000. Musee dhufaa dura Yesuusiin faa dura jechuudha. Kanaafuu inni illee muslima ture jedha. Dabalataan ilmaan Yaaqoob illee ilmaan Yaaqoob Ismaa'il faan akkasumas immoo Ishaaq faan hundi isaaniitu muslimoota akka ta'an suuraa 2 boqonnaa 2 jechuudha. Lakkoofsa 128 hanga 132 dubbisi. Guutuun isaanii muslimootaa jedha. Akkasumas immoo Museen faan Musee beektamu miti yookaan immoo nabiyyallaa Musaan kan nuti jennu inni illee muslima ture. Suuraa 7 lakkoofsa 143 irratti wa umirtu an akuna awwalal mu'miniin jedhee jira. Inni illee muslima ture jecha. Yoosef faan Yoosef yookaan immoo Nabi Yuusuf kan nuti jennuuni boqonnaa 12 lakkoofsa 101 irratti tawaffanii musliman wa alhaqni bisaalihin jedhe. Yaa Rabbi islaamummaa irratti na ajjeesiiti warra gaggaariitti na qunnamsiisi jedhe ni jechuudha. Kanaafuu nabiyyoonni guutuun isaanii muslima turan hundi isaaniitu amantaan isaanii islaamadha. Akkasumas immoo kan isaan barsiisaa turan kan isaan labsaa turan tokkichummaa Rabbiiti. Suuraa 16 lakkoofsa 36 irratti walaqad ba'athnaa fi kulli ummatin rasuula an i'budu Allaha wajtanibu at-taaghut jedha. Ummata hundattiyyuu ergamaa erginee jirra. Isaan immoo maaliin ergaman jennaan Allaahii qofa gabbaraa, Allaahii qofa waaqessaa, waaqolii tolfamaarraa immoo fagaadhaa jedhanii lallabaa turanii jedha. Kanaafuu guutuun isaanii muslimoota turanii. Nabi Muhammad nabiyyi xumuraati malee nabiyyi islaamummaa jalqabe miti. Isaan nabiyyi xumuraati. Islaamummaa nabiyyoonni ittiin ergaman. Waanuma nabiyyoonni duraan labsaa turanii isaan illee labsanii malee waan haaraa miti. Islaamummaan isaan irraan eegalle nabiyyoonni isaan dura jiran guutuun isaanii muslimoota jedhee Rabbiin Quraana keessatti ragaa nuu ba'a. Kun akkasidha. Yoo siin galle irra deebii gaafadhu waan siin galle kun naaf hin galle jedhiiti nu gaafadhu. Eshi Daniel Si galeera? ቆይ Siif galeera moo kana irratti gaaffii qabda? ወይ ታስቀባይ በአማርኛ ማውሩ እያሏችሁ እኮ ነው። በአማርኛ ማውሩ፣ በአማርኛ ማውሩ። እሺ፣ በአማርኛ ጥያቄው ገብቶሻል? ጥያቄ ጠየኳቸው ገብቶሻል? Dhaggeeffattoonni keenya irra hedduun isaanii namoota Oromoo faragaanidha. Amaariffaan fayyadamuun qabnu. Rakkoon qabu Amaariffaan dubbate kan jalqaba dubbate Oromoo ta'e Amaara ta'e gaafiin gaafidha. Rakkoon qabu. Lakki rakkoon qabuti waanuma hordoftoonni hedduun jiraniif jecha Oromoo. Obbo Khaled afaan danda'anii. Kasitti deebinaati Keddes kan Daani'el ittiin deebinaati. Ati gaafiin kan keessii galiira. Nama tokko jennee wanti nuti Amaariffaa maal jettani? Akkasiin jedhe? Afaan Oromoo dubbanna. Akkasiin jedhe Keddes. Gaafiin amma sii deebise sii galee jira. Sii deebi'eera miti.
Caqasa qabadhee jira. Garuu naan liqinfamne maaliif asoobaani? Siili ifamuu dhiisuu mirga kan keetti barsu gamtaa keetti miti. Fudhachuu dhiisuu sun mirga kan keetti beektaa? Ati amma dirqamaa miti. Ati amma warroota nabiyyiidhaaf ragaa bahanii dubbachaa jirta malee ani nabiyyiin dura islaamummaan jiramoo hin jiru. Lammata islaamummaan yoom dhufe barakaan dhufe eeyyensi dhagaa jira akkoo deebiin kiyya waan naan deebinee fanaan kasirra deddeebi'ees dubbachaa jira bar ati kan naa kennite nabiyyuudhaaf kan ragaa ba'ani warroota islaamummaa dur ta'anii natti maartaani garuu kasi gaafate nabiyyiin dura islaamummaan jirti jennaan durumaayyuu ni jira jette caqasa naaf kennite caqasoo natti naaf kennite immoo waa'ee duuka boota isaatii dubbatte. Abrahaam duuka boota nabiyyi Muhammadi. Abrahaamiin beektaati? Amma maal jette asirratti caqasa kennite irratti? Abrahaamiin beektaa siin jedhe. Abrahaamiin beektaati? Hin beeku naaf ibsi. Beekta moo beektu? Hin beeku naaf ibsi. Abrahaam eenyudha? Okay, bareeda. Ayyee. Abrahaam jechuun nabiyyiidha. Abrahaam nabiyyoota rabbiin argate keessaa nama tokkodha. Eessaa dhufee miti amma gaaffii. Amma eessaa dhufee miti amantaa isaa dubbataarra. Amantaa isaa haasaa jirra waan ta'eef. Ifanaaf haa ta'u gaafaalee dhugaa jirtu na hubachiista taanaan akka ifanaaf ta'uuf naa deebisi. Ati bakka ati hubachuu barbaadan jirtu natti fakkaata. Xiqqoo jeequu barbaadan natti fakkaata. Deebisii jiraat. Laal jeequu fi miti dhugaa irratti baruu barbaada. Baruu barbaada si jeeqaan jiru naamusaa si gaafachaa jira bar. Akkasaan hangaa fi kan kee gaafadhuuti achi booda na dhaggeeffadhu. Abrahaam jechuun namadha. Nama keessaa immoo nabiyyiidha. Nama islaamummaa barsiisaa ture. Musee fa'aa dura ture. Yesuusiin fa'aa dura ture. Inni abbaa nabiyyootaa jedhamee beekama. Inni nabiyyiidha. Inni iyyuu islaamummaa barsiisaa ture. Macaafa keessan keessatti iyyuu Abrahaam jedhamee beekama. Ati yoo macaafa kan kee dubbisne gaan beekuwani. Macaafa kan kee keessa iyyuu maqaan Abrahaam jedhu jira. Akkamitti wallaaltaati? Kanaafuu akkasi. Akkasumas immoo Museen fa'aan Iyyasuus fa'aan barattoonni isaa fa'aa musliima turan. Fakkeenyaaf Iyyasuus nama rabbiin gabbaraa turedha. Nama salaataa turedha. Nama soomaa turedha. Nama waaqayyoof sagadaa turedha. Inninuu namadha. Akkasumas immoo nama amantaa islaamaa lallabaa turedha. Quraana keessatti suuraa sadaffaa lakkoofsa 52 irratti falammaa ahassa Ciisaa minhumul kufra qaala man ansaari ila Allah qaala alhawaariyyuuna nahnu ansaarullaahi aamannaa billaahi washhad biannaa muslimuun jedhan. Ciisaa yookaan immoo Yesuus Kiristoos barattoota isaatiin maal jedhe? Waamicha kiyya barsiisaanii na dhaggeeffadhu kamaali gaafii gaafatte miti gaafii gaafattee sin deebisa dhaggeeffadhu achi booda carraasii kenna. Iyyasuus barattoota isaa yeroo barsiisu maal jedhee waa'ee Allaahii yeroo barsiisu waamicha an barsiisu kan irratti eenyuun naa tumsaa jedheen. Jennaan barattoonni isaanii maal jedhanii nuti amantaa ati barsiistu kan irratti siif tumsina amantaa islaamaa kan irratti akka nuti musliimoota taanellee ragaa nuu bahii jedhan barattoonni isaa jechuudha. Barattoonni Yesuus Kiristoos akka nuti amantaan keenya islaama tahillee ragaa nuu bahii jedhan. Kanaafuu inni nuu nama islaamummaa barsiisaa turedha. Nama salaataa turedha. Rabbiin Quraana keessatti suuraa 19 lakkoofsa 31 irratti wa'awsaanii bisalaati wazzakaati maadumtu hayyaa jedhe. Rabbiin akkan salaatu naaf dhaame zakaallee akkan kennu rabbiin na ajajee jedhe. Kanaafuu inni in salaata akkasumas immoo nama islaamummaa barsiisaa ture malee nama waan biraa miti yookaan immoo nama rabbillee jedhamu miti nama ilma rabbiitillee jedhamu miti jechuudha. Macaafa keessatti illee akkasuma macaafa keessatti illee sagadaa ture. Fakkeenyaaf Yohaannis boqonnaa 4 lakkoofsa 22 irratti nuti waan beeknuuf sagannaa jedhe. Waaqni immoo sagadu. Akkasumas immoo Waaqayyoon illee kadhataa ture. Wangeela Luqaas boqonnaa 6 lakkoofsa 12 irratti halkan guutuu gara gaaraatti ol bahee halkan guutuu Waaqayyoon kadhachaa bulee jedha. Yoo Waaqayyoon tahe eenyuun kadhatanne nama Waaqayyoon kadhatudha. Akkuma beekamu Rabbiin kadhachuun immoo nu biratti ibaadaadha. Gosoowwan ibaadaa keessaa tokkodha. Musliimootatu Rabbiin kadhata. Inni illee waan muslima ta'eef jecha Rabbiin kadhate jechuudha. Akkasidha. Akkasumas immoo Waaqayyo tokkichaaf sagada. Wangeela Maatewos boqonnaa 4 lakkoofsa 10 irratti
waaqayyo tokkichaaf sagadi kan jedhu caafamee jira. Narraa sokkii jedheen eenyuun seexanaan. Seexaninaaf sagadi jennaan maal jedheenni waaqayyo kan kee tokkichaaf sagadi kan jedhu caafamee jira narraa deemii jedhe jechuudha. Inni maalidhaa hin sagada ofii isaatiif iyyuu waaqayyoof sagada jechuudha. Namni waaqayyo tokkichaaf sagadu namni waaqayyo tokkichaaf immoo ajajamu inni waaqa miti. Khaled. Namni waaqayyo tokkichaaf ajajamu muslimadha jechuudha. Khaled. Kan saada. Networkii kiyyan rakkisaa jira. Gaaffii amma si gaafadhe kana na qabatte galgaloo dolar gineo. Gaaffiin si deebi'ee jira. Amma gaaffii gaafanna nuti. No ifanaaf hin taane anis barsiisota kiyyaatis ustaaza barbaadde fidiitii kottu galgaloo dolar gineo. Rakkoon qabu ammallee haasawuu dandeenya nuti. Ati bakka cufadhuuti namoota biraa gaafanna. Cufadhu bakkaati. Mee namoonni Museen faana amantaan isaanii maal turan macaafa keessatti? Macaafa keessatti nuti amma fakkeenyaaf cufadhu bakkaati erga gaaffii kan keefette cufadhu namoota biraa gaafanna. Khaled koy sagantaa qabna bar maal taate Islam ነው እንጂ ጠየቀን እንጂ እኮ እኛ sagantaa qabne seenanaaf masiin maal taate obboleessa keenya cufadhu ምንድነው? Sagantaa maali? Sagantaa obboleetti teenya qarqaru tokkoof seenan ammasiini malee gaafiidhaaf inni akka carraa gaafate malee gaafiidhaaf hin seenne masiini masi Aisha እንጅርቱ እሺ ግን Khaled እዚህ ውስጥ ብዙ ነገር እኔ ለመቀለድ የመጣው ይመስላችኋል? እኔ ለጥያቄ አልመጣሁም። እስላም ስለጠየቀኝ ስላለ ነው የጠየኩት። ቆይ Khaled ነደገፈዱ Islam kan jedhu kuni gaafii na gaafate tanani gaafadhu waan naan jedheefan gaafadhe malee ani gaafiidhaaf itti qophoofne dhufne garuu gaafii gaafadhe kana keessatti waan baay'ee adda kan natti ta'e cirraashuma gaafii dabalataa kan natti ta'e jira. Kanaaf anis barsiisaa koo qabadhe isinis ustaas bira qabdanii mitire anis barsiisaa koo qabadhe isinis wal biratti ilaalla sagantaan nuti itti seenne sagantaa deeggarsa obboleettii teenya kalee galgala mana kootti itti deeggaramaa turte masiin argiteerti. Kanaafuu Aishaan jechuudha sagantaadhaaf seenne anis hin jeequudhaaf hin dhufne nama islaamas ta'e pirootestaantis ta'e amantaa kamiyyuu nama kabajee waliin jiraadhu waliin nyaadhee dhuguudha anjeequmsaaf seenne islaamummaa kanarratti asirratti qofa osoo hin ta'in ijoollee islaamaa % 97 wajjin jiraadha isaan waliin angala isaan waliin nan baradhaa jira jechuudha. Haga tokko hubachaan jira kiyyas kanas quraanas keessa barachaa jira. Kanaafuu garuu gaafii kan natti ta'e isa kanadha. Osuma gaafii natti ta'aa jiru immoo viidiyoo amma isinitti agarsiise kun dhufnaani irra guddaatti shakkii natti ta'e jechuudha. Kanaaf anis barsiisota nan qaba. Ani barattuudha. Gaafii kan natti ta'e sin gaafadhe ani ammoo dana gaafattani ani danda'ee sin hubachiisuu hin danda'u barsiisota kan kootiin haga tokko sin deebisuu danda'a garuu barsiisota kootiin ala sin deebisuu hin danda'u barattuu waan ta'eef. Qidist. Galatoomi bakka akka gootu nuti yeroo hundayyuu laayivii irra jirra galgalallee laayivuma irra jirra sa'aatii barbaadetti galgalallee ta'u yeroo nuti mana bannee jenne yeroo fakkeenyaaf abdii musaafaa mana bannee jiru gaafii kan keellee barreeffadhu kottu akkasumas immoo barsiisaa jettullee fidee kottu rakkoon qabuuti nuti yeroo hundayyuu qophiidha waan ta'eef galgala fa'aa fidee kottu mana abdii musaafaatti jechuudha. Akkasumas immoo galgala fa'aa fidee kottu. Ani masi argee tanan dhufe malee ani gastii namaa seenuun jaalladhu dhiifama waliin. Maal barumsa barbaaddu mooti? Barachuu barbaaddu? No ni baraddaani iddoo ciqiciqee akkanallee seeneen beeku meen argitanii beektu rogaa baay'eedhaaf miidha sooshaal miidiyaa kanarra jiraan seen. Qidist. No ciqiciq irra hin jirtanii iddoo isiniif maluufis iddoo isiniif mallee hin jira waan ta'eef ani gastii namaa seenu. Bakka yoo fi nuunillee yoo fi nuunne bakka barsiisaa qabna itti mitire barsiisaa keessan ergi bakka. Dhufee gaafannallee baqii መምህራኖች አሉ. Ergi bakka. Yalla ergi bakka galgala ergish bakka rakkoon hin jiru. Bakka nuti jirrutti ergi dhufu. Akkasii bakka yoo sagantaa qabaattanii rakkoon qabu. Barsiisaa jiraataa waliin ni dhufna.
Siniif fudhatama. Asitti illee yoo fedhe rakkoon qabu kunillee mana musliimaati. Manni manuma keenyadha. ችግር የለውም ሙስሊም ክርስቲያን አይልም እኮ ጋፊ ጋፋchuudhaaf ሙስሊማ ክርስቲያናን jedhu jechuun isatti gastii namaarran seenu itti afaan jedhe gastii namaarran seenu yoo kun immoo manni kan musliimaa kunis gastii manamaati. Kabinisa jiraataan isa waan rabsu sana kaminisa an beeku abbaa barbaadde fiddee jirtu rakkoon hin jiru. Gaafa dubartaafiin beekun arrabsaa calliseetuma si arrabsa sumarraa dhukkee kaasa suma si wajjin haasaa jiru kan irraa callisee si arrabsa. Barsiisaan mana arrabsu maqaa namaan balleessinatti please. Dhugaa siin jedha qiddisti bidii kettuuti jala kana teessee yoo inni jalqaba yeruma haasa'u qaasidiin mataan kee duudhaadhaan jenneen. Laa ani ustaazota keessan kabajaadhaan itti haasa'aa jira kabajaadhaan itti dubbachaa jira. Nama tokko asitti akka arrabsutu barbaadu akka gootu barsiisaadhuma sana fidiiti jalqabattu siyyuun arrabsaa siin jedhe yeroo si fide. Na arrabsu rakkoon qabu garuu barsiisota koonaa qabu. Ayyee jechuun anummoo si galee nama barsiisa barsiisuu barbaanna malee nama waa arrabsuun barbaannu utuu nama waa arrabsu dhiisteet mala. Ishi waa siin jedhaa koy kan dhageenya. Abbasi arrabse dhaqeechumatti gaafatu malee aneegaa ana biratti ustaazni ulamaa'in kabajaa qaba dhaggeeffadhu raasa raasa addaamtay. Ustaaznis, ulamaanis, sheeknis, qeesinis, daaqoninis, faarfataanis ana biratti kabajaa qabu. Nama tokko akka qeeqxan akka arrabsitan hin iyyamu. Aneen sudabeen kafalla. Ishi rakkoon qabu. Ishi. Akka gootu nama waan arrabsini nama barsiisa musliimoota kana ni barsiisa jettee yaaddu wayii fidi gottu malee nama waa arrabsu miti. Ishi amanaa dhagaa. Ishi. Ati barataadha moo barsiisaadha? Ani rakkoon qabu kiyya dhiise akka gootu nama waa arrabsu. Anta cawaa jechuun amma yoo ati kabajaa qabaatte akka waa barsiisuuf fedhan namni fiddu kun akka namoota barsiisee fayyina kennuuf ta'uu namni hunduyyuu si kabaja ijji gamnaa dura bochi jedhe Oromoon hin bobbooyin obboleessa ko. Fidii bottaati. Kaalid. Wayne balacho. Khalid. Oh. Ikoomar waa siigalee calliseetuma dhufeetuma si arrabsa waa tokkuma nama waa beeku miti inni siniin fidettu. Taayii. Maashine እንግዲህ አንቺን አክብሬ ነው የተቀመጥኩት. Rakkoon hin jiru wanti nuti bira jira maaltu si fedhe bakka namni akka barbaadetti yoo dhufe rakkoon maaltu jira itti waan hundaaf qophiidha. Maal buuste fiddisti. Na ani kabajaadhaan sinitti haasaa jira barsiisota kun maannim እንዲናገራቸው አልፈልግም እኔ ጋር ቢቢ Tole meere sagantaan keessan reegaa buunuree isin jila moo akkam Aishaan isa kutte no warri qarqaaruu dandeessan qarqaaraa dhugaa rabbii mica yoonni torkiitu didee seenuu diddee maal jechuudha mana kiyyallee yoo ta'e koottaa nama sin arrabsu yoo jiraate koottaa gadi buusaa rakkoon qabu. Garuu ana biratti nama arrabsuudhaaf hin danda'amu. Ustaaza buustee kaa ustaazadhaa dhiifama hin beenne garuu naamusa dhiisi jennaan. Ayyee Qiddist bakka nuti hin buuna sagantaa keessan bakka ati ufaashi yeroo gaafii qabdu kamitti immoo gaafachuu dandeessa rakkoon hin jiru. Garuu ማሻአላ ነው። እስላም በጠየቀው ጥያቄ እየሮጣችሁ መምጣታችሁ በጣም አደነኳችሁ። ወልት ዱፉን ከሰ በርኑት ዴቢዋን ከም ኑፊ በር ማርሴት ቤታ የሮውን ደፊ ወንት ኑት ፊ ከላስ ልጅቷ አልመጣችም ካሌድ ኡስታዝ ካሌድ ኡስታዝ ካሌድ ቲፉፋዳ ናቱ ሙጨየውን እንዱፍነ ዋንቴ ፊስኒት ቲፉፋ barumsa keessan hin dhufneen miknaatu mucayyoo wayitu ijoolluma keenna gargaarsa barbaadde turte biyyarra jirtinna gara kana dhufuudhaaf itti fufnaa nuti jechuudha. ስትመጣ ልጅቷ
ትቆያለሽ።